Yesuus nan beeka akka gooftaa sooradha. Maqaa hoogganaa kootii gaafa itti waamayyuu osoo dhani dhukaasiin caaluu jedhanii hiyyuu. Balbala si ol banee dhaloota baay'ee heegee du'aa ka'uu Yesuusin namoota hedduu deegee hammas yoomuun argatu amantoota keenya ganaa jabuunnee fuula gooftaa keenya. Jaalala waliin galuu jibba facaasuu malee karoora harkaa facaasa yoo namni walii galee xalayaa du'aa baataa kan jireenyaa ciree tokko tokko namoota fonneef kan sarii hiree jibbisi seexanaa maal odeeffamee dhumaa waaqayyo nu duleeraa ganaa baasin namumaa. Dhumaaf fitila ta'ee naannoo kee yoo buufate humna si buusuuf jedhee waan baay'ee yoo buufate atuu mataan kee beektu loltuu siif ramadamu warri gooftaaf dhalatu diinaaf hin camadamu. Ka'ee waa sitti muu waa'ee jiru lafaa yoo sitti minafe qalbii tasnaafaa. Kabbaan loo jennaan kabbaaduma yoo waa bittee galte otoo hin beekinuma qallaan loo jennaan hin qallaala ani qalbitee deemtanii hin yaadatu. Kaabas kibbas laaltu gara baaliqaa waraanni hammaate hunduu wal fixa. Hongeenis dheerate roobuu dide ganni hojii dilee ta'e matta'aa fi hanni. Nagaa buufna jedha hunduu homa yaala irraa gadiin galu hittuutti caala. Furmaanni dhalootaa gooftaa harka jira isa si yaaddeessu billaasaa. Simmintoon mi'aayee feerroonis waaqa yaabe abbaan qabeenyaa sokunoo hojii dhaabe. Silaa waan tokkoon bittuu birriin ammaa soo baala jireenyi dalluu baase akka dugda gaala. Nuuroo windinatiin akkatti nagaadha riban qabu baadiyyaa koyyaadha. Jettee maaliif raafamta maaliif mataadhaa qabdaa mooraa isaa keessa seenii abbaa soorata. Rakkina baasuun isii gaafatti faaruu waaqaa yoo waan isaaf jiraate waan tuqame saaqa. Yaafattee fudhatta waan garaa kee barbaadu kabajamuu kee arga seexan inni si gaadu. Diinota kee sodaatiin itti bookkisi malee gooftaatu keessaa guure seexan hin qabu malee. Ambaay'ee si kabaja gorsaa koraajii tarree si harka kan galadhu daaraa keessa akka harree. Barbaadu na barsiisi arginaanis naaraaji kan namaa keessan galu waan sirkaan ta'u baajii dhukkubsataa kadhattaa dadhabaan ilaaltaa dhugaa yoo kana goote biyya qabuusan naaltaa. Raajii maqaa dhoomnaanii qalbiin maaliif naquudha hidhannoon akkami wangeelaawwii duulaa. Sirriin kolfuu malee kan hin argine gooftaan sinaa dhabsu waan dhaloon hin argine. Egaa hunda waamuuf yerootu na geenye akka achi na baaftanii mataa hin hintine. Anis walaloo koo kanumaan hin qadaada Yesuusin waame malee dhiiseessumaaf adaada. Maqaa kan biraa waamee meeqatu hafe ba'ee ammas dabaleen jedha bagattiin isin ga'e. Mudhii kee jabeeffadhu hin ta'in ilmaan eelii qopheessaa walaloo maqaan Daani'eeli. Yaaddoo maal qabna ree gooftaan onuu du'e eebbaan na teessisaa ani kunoo Abilee lafa illee qaala. Kunoo kana afaan jira.